بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسين كأنك أربعة كتاب أجرومي باب لا إرى إيقلا. قال المؤلف رحمه الله: باب لا كن باب لا إيجد. اعلم بيك أن لا لاء تنصب النكرات نكران الصبد بغير تنوين تنوين ملئ يوم إذا يو باشرت النكرة نكراسا أنت ولم تتكرر هند الديبئن لا إنس، نحو لا رجل في الدار، لا رجل نمتي hinjiru في الدار mana keessa. Maal jedhe? Laa'in tun nakiraan asabdi jedhe, nakiraan tun rajula kana bigayri tanwiinin tanwiinan male. Laa rajulan in jettu, laa rajula jettee tanwiinan male nakiraan asabdii jedhe. Yoom ammoo? Idaa baasharat nakirata, yoo nakiraa tanatti aante, laa'in tun rajulatti aante ammoo ni biraa jidduu isaanii hin jirtu. Walam tatakarrar, hin deddeebi'in. Laa laa hin jenne, laa yeroo tokko jettee rajula fi daari jette. Bifa kanaa yoo jiraatte nakiraan asabdii beekii jedhe. Naadimni keenya maal jedhe? Insib bilaa منكرا متصلا من غير تنوين إذا أفردت لا. انسب بلا لا إن نصب جد منكرا نكرا متصلا لا إن اتمت أنت من غير تنوين تنوين مالي نصب ما تكون نصب جد. يوم إذا أفردت لا، يو لا إنتن تكتاتي دي بأوباتي يجوزا. فإن لم تباشرها، يو اتمتنوا باتي واني براج الدوجرات هو وجب الرفع، رفع التوجباج. أما اللي ووجب تكرار لا لا إيد الديبس التوجباج، نحو كم؟ لا في الدار رجل ولا امرأة جد. لا في الدار من كيس هنجيرو رجل نمتج ديراتيف ولا امرأة دبرتين سنجرتو. maal jechuu? Yoo amma laa'in kun nakiratti hin maxxanne, fa'in lam tubaashir, yoo itti hin maxxanne jechuu. Laa rajulan jenne, laa fiddaari jette, fiddaari tana jidduu seene. Rajulaa silaasiin nasabuu hedduuf laa'ii jidduu seene fiddaariin tun. Yoos maal ta'e duuba? Wajaba rafcu, rajuliin rafacda. Laa fiddaari rajulun jetta, yookaan ammoo laa rajula fiddaari jetta. Silaa ammoo isii waliin maxxanuu baatte laa fiddaari rajulun jetta. Lama deebifte. Ammallee dubbiin nama biraatti irraa axafuu barbaadde wala imra'atun jetta. فإن تكررت، yoo deddeebite hoo laa'in tun، فإن تكررت لا، yoo laa'in tun deddeebite، جاز ni gaya إعمالها isii tana dalagsiisun waan assabsiisun وإلغاؤها isii tana ifirraa hujirraa dhaabanii dalagsiisuu dhabuunis ni gayaa jedhe. ويجب التكرار والإهمال لها إذا ما وقع انفصال جد ناظم. ويجب التكرار والإهمال لها إذا ما وقع انفصال، yoo isiin deddeebite dalagsiisuu ni dandeetta, dhiisus ni dandeetta jedhe. Akkam jechooma kun? فإن شئت، yoo feete، قلت ni jette لا رجل في الدار ولا امرأة. أما لا كان مرة لما ديبي ولا امرأة أشرت deebitee miti. Waan isiin marroo lama deebiteef ta duraa tana lachuu hujirraa dhaabuu dandeetta. لا رجل في الدار ولا امرأة jechuu dandeetta, lachuu dalagsiisus ni dandeetta. وإن شئت قلت ni jetta لا رجل في الدار ولا امرأة jetta, lachuu siif gaya jechuu. Baaba kana keessa maal nu barsiise mu'allifni rahimahullah? Laa naafiyaan tun ta jinsii naffayaatu, laa naafiyatu liljinsi, aljinsii wahidi. Isiin tun. Ismii nasabti lafzaniif mahallillee. Khabara ammoo ni raffacdi nu barsiise. Laa naafiyatu liljinsi tansibu lisma lafzan aw mahallan. Yoo lafdi in taate isiinuu mul'atti, yoo lafdi in dadhabde mahalli dabarti. وترفع الخبر، خبر أمو نرفع. فكينا كان فانا لا غلام سفر حاضر جتلامي. لا غلام، غلام تون اسمي سي تكسين نصبته، حاضرني خبر سي كسين رفعته. لا غلام لا نافية للجنسيتان تعمل عمل إن، تنصب الاسم وترفع الخبر. غلام اسم لا منصوب وعلامة نصب فتحة ظاهرة في آخره. غلام مضاف، سفر مضاف إليه مجرور بالمضاف. حاضر خبر لا، خبر لا إيتي مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كن ظاهرة نصبت، محل نصب ملتي، محل كم فعل. لا رجل في الدارجة لا نافية للجنس تعمل عمل إن، تنصب الاسم وترفع الخبر. رجل اسم لا مبني معها على الفتح محله نصب. رجل مبني على الفتح محله نصب، محل نصب دي كان. في الدار جار ومجرور متعلق بمحذوف خبر لا. جار مجرور في الدار كان خبر مولائتي. لا إله إلا الله بابا تنسين. لا نافية للجنس جتا تعمل عمل إن، تنصب الاسم وترفع الخبر. إله اسمها مبني معها على الفتح محله نصب. إله إلا الله، إلا أداة استثناء، الله مرفوع بدل من خبر لا، تقديره لا إله حق إلا الله. maal jedhe duuba amma yoo laa'iin tun itti maxxanuu baatte rafa'uun waajiba jedhe, yoo rafa'des lama deebisuunis waajiba jedhe. Laa fi daari rajulun wala imra'atun akka jechuu. Laa naafiyatun liljinsi laa camala lahaa jennaan har'a. لا في الدار رجل نمتي لا نافية للجنس لا عمل لها تعمل عمل إنا كريف جن، لا عمل لها جنان هجو ما هجته. في الدار جار ومجرور خبر مقدم. رجل مبتدأ مؤخر، مبتدأ في خبر سات دوما رفا لا انتو من هجته أربعة. وامرأة معطوف على رجل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. سيوسين التمتنو بات الرفع ده رفعي قوتي لما دي بفتاج أما اللي يو لا انتن دي بيته أمو نكرت متنتهو يو فيتن دلك سيفتا يو فيتو جيران عبد الجوسا. لا رجل في الدار ولا امرأة اتشونديت، لا رجل في الدار ولا امرأة اتشونديت، لا رجل في الدار ولا امرأة اتشونديت لتشو. لا رجلان كن كدراكن لا نافية للجنس تعمل عمل إن، تنصب الاسم وترفع الخبر. رجل اسم لا مبني معها على الفتح محله نصب في الدار جار ومجرور. ولا امرأة منصوب معطوف على محل رجل وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. كانت أنسي ما ننجد مؤلفني رحمه الله باب المنادى. باب دتم باب منادى أجد. المنادى خمسة أنواع. منادان قودشان التغرغر بها. منادى شو يا ممكن يا أبلو كيشو بكشان التغرغر بها. منادان شنك قودم. إن المنادى في الكلام يأتي خمسة أنواع لدى النحاة. إن المنادى في الكلام ياتي خمسة أنواع لدى النحاة. بكشنتي غرغر قدور نحوي. توكفان المفرد العلم، لمن النكرة المقصودة، صدفان النكرة غير المقصودة، أفرفان المضاف، شنفان الشبيه بالمضاف. منادى بكشنا كانت تغرغر بها أجل. فأما المفرد العلم كدراس كمفرد العلم سن، والنكرة المقصودة كلمتا كنكرة مقصودة آسن، فيبنيان على الضم من غير تنوين. ضم الرت إجار من تنوين سنقرأة. كم جتمي نحو يا زيد جت. زيد مفردة على اللي مكانماتي مفردة اللي على متشو مكانما. نكرة مقصودة هو يا رجل جت، يا زيد، يا رجل، يا رجل جت، يا زيد، يا رجل جت. رجل كن نكرة نما هدو نما مراتا نما مراملا، أمو نكرة هاته ملي مقصودة نمت فيت. يا رجل ماذا تريد؟ أبو نمتيشانا مال بربادتا نمتيشا نمتيشا رويتو. لفظين كن لفظي عامي نم هندا أمدو قروا أتي نم هندا بانتو تقو بانتا. نكرة مقصودة شوانا كسن. Eega kana lamaan beekne dammii tahan isaan tanwiina sin godhatan. Yaa zaydu, yaa rajulu jetta, yaa gulaamu jetta, yaa muslimu jetta, yaa sheeku jetta. Eega isaan bifa kanaan tahuu hubanne sadeen kunoo sadeen kun kam? Nakira غير مقصودة، مضاف في شبيه مضاف. والثلاثة الباقية سدين تون جد منصوبة لا غير منصوب تاتي أكبراتهم دنديتو. مفرد العالمي فكنه في دمال جد يا زيد جد. يا إكن إعراب ساها النومي. يا حرف نداء حرفي وهي وياما. زيد منادى مبني على الضم محله نصب بياء النداء. زيد منادى مبني على الضم محله نصب بياء النداء. نكرة مقصوده يا رجل حرام لكم أروان دون دبريسان وانقرق والرب قب. يا حرف نداء جتا. رجل منادى مبني على الضم محله نصب بياء النداء. كمريفوتي نكرة غير مقصودا هو أمه. يا غافلا والموت يطلبه. يا نما فران فاتي كدوتي إسا برباد. نملة اللي تلالب دكون نما بيكما تقومتي نما فران فاتي هنتا نما فدقتي هنتا. يا غافلا نما غفل. يا حرف نداء جتان. غافلا منادى منصوب بياء النداء وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. مضافنه يا عبد الله، يا رسول الله. يا عبد الله يا حرف نداء. عبد منادى منصوب بياء النداء وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. عبد مضاف والاسم الكريم مضاف إليه، لفظ الجلالة مضاف إليه. شبيه بالمضاف نو يا حسنا وجهه جت. يا حسنا وجهه أكيتشو. باب منادى سرت فيته مالتي سيره باب مفعول لأجله. سنيف مال جل المؤلف رحمه الله باب المفعول لأجله. كن باب مفعول لأجله يجد. وهو مفعول لأجله كن الاسم المنصوب اسمي منصوب الذي اسمي يذكر دبتم بيانا إفباسؤف دبتم ما الإفباسة لسبب وان وقوع الفعل فعلي هجيتنا فيده إفباسو داف دبتم. وهو الذي جاء بيانا لسبب كينونة العامل فيه وانتصب. قام زيد إجلالا لعمرو. زيد دابته عمرو كبجود أفدابته. وقصدتك ست دفه ابتغاء معروفك. Tola kan kee barbaaduuf si dhufe jedhe. Maal jedhe? Huwa al-ismu al-mansuub, ismi mansuuba dura. Ijlaalanii kana, ibtigaa'anii kana, ismi mansuuba jedhe dura mansuuba. Alladhii yudhkaru, ka dubbatamu, bayaanan ifa baasu'uuf dhufu. Maal ifa baasa? Lisababi wuquuci ilficli, waan ficlii tana fide sababaa isii ifa baasuudhaaf ka dubbatamu jedhe. Ficiliin amma qaama jedhe. Zaydi dhaabate. Maaliif dhaabate? Sababaa dhaabatiinsa isaa ifa nuu baasu'uuf ijlaalan licamrin jenne. Qasadtuka, si bira dhufe, si qassadee. Maaliif? Ibtigaa'a macruufika, sababaa wuquuca ficilii nu barsiisa, mafcuul liajlihi jechuun. Ijlaalanii kan akkam jennee icraabname? Mafcuul liajlihi mansuub jetta. Silaa qaama zaydun macruufa. Wanni nutti haarawaa ijlaalanii kana qofa. Ijlaala yeroo icraabdu mafcuul liajlihi mansuub jetta. Ijlaalli مفعول لأجله منصوب جدا، وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. ابتغاء نسكسم، يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت كده. ربي حذر كان العلمي مفعول لأجل. مالف يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق؟ مالف قرر كيسك تنقبأ فيه؟ حذر الموت، دو أصداف. مفعول لأجلهن حذر كان كنون. هجنت دابي بابا برت دبره. maal jedhe? Baabul mafcuul ma'ahu. Kun baaba mafcuul ma'ahu jedhe. Baabdi kun baaba mafcuul ma'ahu jedhe. وهو مفعول معه الاسم المنصوب الذي يذكر لبيان من فعل معه الفعل. الاسم المنصوب، اسمي منصوبة، الذي إساء يذكر دبتم لبيان إفباسؤف من فعل نما هجتم معه إسا وجين الفعل هجين. اسمي منصوبة وانني دبتموف إن وجين هجين تن هجتمتي إفباسو أفك دبتمون. وهو اسم انتصب بعد واوي معية في قول كل راوي، نحو قولك أكيد كيتي: جاء الأمير والجيش. جاء الأمير، أمير رفه، بلشان بيا رفه، والجيش، جيش وجين جيشو مع الجيش، واو المعيان كان هنا. واستوى الماء والخشبة. استوى الماء بشان قطاوان جد، والخشبة مكان قطاوان جد. Muka akka bishaan ol fuudhame laga moggaa dhaabanii ilaalanii kanaan khashabaa jedhama. Bishaan muka kanaan qixxaawanii jedhe, muka kana wajjiin qixxaawan jedhe. جاء الأمير هل نكون سلا بكما فعل فاعلة. والجيش كان كم جنة إعراب؟ مفعول معه منصوب جد. وأما خبر كان وأخواتها واسم إن وأخواتها فقد تقدم ذكرهما في المرفوعات، وكذلك التوابع فقد تقدمت هناك جد. وأما خبر كان، خبر كان ليس لا منصوبات الراتوكو كان في أخوات إسئي خبر جراجة، اسم سلا مرفوعة، خبر جرا منصوبات. واسم إن وأخواته، إن في أخوات اللي اسمي إسانية، اسمي إساني سلا منصوبات الراتوكو جرو فقد تقدم دبريجرا ذكرهما دبين جرى لماني في المرفوعات، بابا مرفوعاتا كيس دبني جراج. وكذلك التوابع أكسو مجد التوابع نس فقد تقدمت هناك أتشت دبني دبرسني جراج جوساتي. Maal nu barsiise amma haga diqqaa boodaa kanatti? Khabarri mansuubaanni 15 nuun hin jenne, 15n kana guutuudhaaf khabara kaanaatiif akhwaatasi, ismu innaatiif akhwaatasi, tawaabi'a mansuubaataa jara kanaa jedhe. Akka kaana zaydun haliiman, khabarri kaana haliimanii kana. Wa inna camran kariiman, inna camran kariiman, camranii kana kunoo ismi innaati. ورأيت زيدا العالم، أكيتشو تابع كنوتي، تابع منصوبات عالمان كن. ورأيت زيدا وعمرا، تابع كل كنوتي، عمرانين كن سندع تفهمي. ورأيت زيدا نفسه، توكيد كن أنقرتا نفسه زيدي هنا بكبوي. ورأيت زيدا أخاك، تنمر إعرام نسي أمو إفبه جرا. هكذا رتباب منصوباتا في باب الرابودات كتابة كانت دبر. مال جد باب المخفوضات من الأسماء، أسماء الراوني خفض ممالي ون دبتاجر هندو أسماء نحوين حركة لبرا حركة 75 اسمي، فعلين لبرا حركة 25 يوجبات. كنافو ون دبتمقوتون اسم اتهداك أبدي باية، مرفوعات اسمي، منصوبان اسمي، مخفوضات اسمي، ايجسي علامة الإعراب تكيت الرندو اسمي. باب المخفوضات من الأسماء جد. المخفوضات ثلاثة أنواع، مخفوضان والنوا خفضوا كواجرروا ثلاثة أنواع واسدي. مخفوض بالحرف ونتقوان حرفي أن خفضموه، ومخفوض بالإضافة تقومو أن إضافة أن خفضمو، وتابع للمخفوض تقومو ووان مخفوضة فانا ديمو. فأما المخفوض بالحرف وأن حرفي أن خفضمو، وأن حرفي إن خفضمو، فهو إسين ما يختص بمن، بمن ما يختص وأن قصصا بمن حروف الجر إن جتشو من إن وإلى أن وعنين وعلان وفين وربان والباء والكاف واللام وبحروف القسم. أما اللي حروف القسمين، وهي حروف القسمين الواو والباء والتاء وبواو ربان. أما اللي وبمذف ومذ جرة هندا واندبة كان مخفوضات جدما جرة أرمان تور دبتي توري. فكين كان كمتشو خرجت من البيت إلى المسجد يجو، بيتي كان وني جرره منيتن، مسجدي كان وني خفضي إلاتن. لقد رضي الله عن المؤمنين، مؤمنين كان وني خفضي عنيتن. لما خفضي سلسلة يا بكمتو جمع مذكر سالم. وعليها وعلى الفلك تحملون، عليها تنا على الفلك تنا على الفلك. وفي السماء رزقكم وما توعدون ربين، وفي السماء من السماء كفده في كان هنا رب رجل صالح لقيته جد، رجل من خفده رب كان. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا، بالله لفظي جلاله وني خفده باء حرف جر كان، إلينا كنوا حرف جريتي. واذكروه كما هداكم، كافي كن حرف جريتي. ما إن أمو مصدرية، هدى فعل ماضي والفاعل مستتر جواز تقديره هو. كما هداكم، والكاف ضمير مبني على الضم محله نصب على المفعولية، والميم علامة الجمع، والجملة في تأويل مصدر مجرور بالكاف أي كهدايتكم إياكم. واذكروا كما هداكم، واذكروا يا دادا كما هداكم كربين كسنك أجلشي يتشونكن كما هداكم من جملة بودات، والجملة في تأويل مصدر مجرور بالكاف يتان تأويل مصدر كافي كان جر رميت كهدايتكم إياكم جتشو، كهدايته إياكم جتشو. لله ما في السماوات وما في الأرض يا ربي لله، لا من حرف جر قرتا، في السماوات كنو في حرف جر قرتا، في الأرض كنو في حرف جر قرتا. لله ما في السماوات، ما يمكن اسم موصول كما لتشتو، وما في الأرض اللي لتشوس موصول سين. حروف القسم له والله وبالله وتالله أكيتشو. وأنكم مرتو سلا إعراب نمبر باج أرمان درة قرى درة دبني تر الحمد لله. وأما ما يخفض بالإضافة، واني إضافة أن خفض مهو إضافة وخفض، واني إضافة أن خفض مو، فنحو قولك أكيتشان كيتي غلام زيد، واني زيد هنا خفض إضافة، غلام لك زيديتي، وهو على قسمين، غلام لك زيديتي، غلام زيد، زيد أصل غلام زيد جنا ولد ركفنا غلام زيد تاتي تنوين الرادر بته نونا تلي الإعراب أو تنوين مما تضيف احذف كطور سينا جل ابن مالك رحمه الله، نونا تلي الإعراب أو تنوين مما تضيف احذف كطور سينا تنوين الراقته غلام زيد جت، غلام كدور جت كان غلام زيد جت، وهو على قسمين بكلمة تقرقربة، ما يقدر باللام واللام اتقدر نيف، وما يقدر بمن ومن يقدر لما كان قرقربة. فالذي يقدر باللام وان لام كيس تقدر نحو أكا غلام زيد جتشو، غلام لزيد جتشو. والذي يقدر بمن وان من كيس تقدر مس نحو ثوب خز، ثوب من خز جتشو، باب ساج، باب من ساج جتشو، وخاتم حديد، خاتم من حديد جتشو. والله أعلم بكم سك ربي جل خبيكم ربي. ما لبرسيسي بابا كان كيستي إضافان، إضافان برسيسو جرا، إضافان يرو تكو معنى لاميتين تاتي، لامين تو لام الملكية تجدمت، غلام زيد يجون، غلام لزيد، جل الفرس يجون، جل الفرس، حمد الله. يرو توكو توكو أمو إضافة معنى مني جنسي إفنا ما بافتو سنيت انت ثوب خزن، ثوب من خزن جنسي سي إفسيت، باب ساجن، باب من ساجن، خاتم حديد، خاتم من حديد. يرو توكو توكو مني جنسي إفا بافتو متي ظرفية نما فيدو كراسي إسيتهم ملا أكا فكيناف مكر الليل جتشو. حقنا إن شاء الله واي كتابك أنا مؤلفني بابتنا نوتمره نهيس إن شاء الله كتابك أنا تمره دان درت وان توكو توكو كتابك أنا وليتشم فيه وان توكو توكو كرافيدني والقرسيف نمال يادا كتابنا وليتشم فيني يادا مؤلفني ابن آجروم رحمه الله يادا إسا حاجة توكو توكو إن شاء الله مسألة كتكان إفبابنا مسألة توكو مؤلفني كان رحمه الله فعلين أمرئي معربة جده مجزوم جده بلام أمر مقدر، واني إسي جزمس لامي أمرئي تكيست قدرمتو جده مذهب نساكنا وري بصرة يا ده كان ديدان مبني على السكون جدا واني كان جرتو تك. لما مؤلفني رحمه الله لام كيف، لام الجحود، حتى فائي واوي أوي جرة هندو وانا الصبنجر جرة هندو نواسي بجر. جمهور بصريوتا يا ساكن عندي مال جرى نسان ونكون هندو أني مضمرك كيس جرى سنين الصبمتي جدا يعني صدفة. Mu'allifni keenya rahimahullah waan filatan keeyin harfii nasbi'iiti. Harfii nasbii malee waan biraan taatu keeyin jarri iftahuun dhoowwamtii filate. Kana jechuudhaan madhaba kuufiyyootaa khilaafe. Afraffaa, waa'ee keeyfama'a yeroo dubbatu, keeyfamaan tun jaazimaa jedhe, waa jazzamti. Warri bisirootan didansa. Shanaffa, ismii laa'ii yeroo dubbatu, ismii laa'ii mucrabii mansuub jedhe, warri basriyootaan didansan. Mabniyu ala alfatxi jedha, maxalluhu nasb. Inni ammoo mucrab jedhe, mansuub jedhe. Tanas beekuun nurra jira. Jahaffaa, waa'ee hatta'a maal jedhe? Inni maal filate? Hattaan tun harfii caxfii jedhe. Madhaba jamhuura warra basra'aatiin tokko tahe bakka sanitti, garuu warra kuufa'aa khilaafe. Warri kuufa'aa hattaa waa caxafuyyuun hayyamaniyyuu tana khilaafee qowlii warra jamhuura basraa fudhatee akkas jedhe inni. Waa'ee rubba'aa yeroo dubbatu maal jedhe mu'allifni keenya? Torbeessoo, wanni waa jarrare jedhe rubbaa gatamtee jedhe, waawii miti, rubbaa as keessaa gatamtee jedhe. Warri kuufiyoota san hin hayyamne. Saddeessoo, mu'allifni keenya rahimahullah waan filatan baaba istisnaa'aatiin keessatti waan jedhan, istithnaa'ni jecha taammi manfirraa yoo istithnaa gootu badala godhuu hin dandeetta jedhan. Yajuuzu fihi albadaliyya jedhe. Sun jecha warra basriyootaati, warra kuufa'aa khilaafe. Saglaffaa, waa'ee ida'aa yeroo dubbatu mu'allifni keenya rahimahullah, idaan shicrii keessatti jazzamtii, kalaama nasrii keessatti waan jazzamtu jedhe. Warra kuufa'aa khilaafe. Warri kuufa'aa bakka hundattuu waa jazzamuu dandeetti jedhan. Kurnyaffaa, waa'ee dhanna'aa yeroo dubbatu maal jedhe? Khabarri mafcuula lammataa kadhannaa jedhe. Kun madhaba basriyootaati, kufiyoon hin hayyaman. Haala irratti nasabamteedhan kufiyoon. Waa'ee 10 tokkeessoo, mu'allifni keenya rahimahullah waa'ee innaa yeroo dubbatu waan jedhe, khabarri marfuuc jedhe ini'in. Qowlii warra basriyootaa qabate. Kufiyoonni maal jedhan? Asli isarratti hafe, duraan akkasuma jira jedhan. 12n, waa'ee jamcul mu'annath saalim yeroo dubbatu maal jedhe? Jamcul mu'annath saalim mucrab jedhe, mansuub bilkasraa jedhe. Kun yaada jamhuura basriyootaati, garuu ulamaa'ii baay'ee ka khilaafee jira, akka Akhfash mabnii jedhe inni, fi mahalli nasb. Akka kuufiyoota isaan maal jedhan? Warra kana hunda khilaafee ammoo qowlii jamhuuraa qabatee maal jedhe? Jamci mu'annath saalim mucrabillee jedhe, mansuub bilkasra. 13n, waa'ee rubbaa yeroo dubbatu maal filate inni? Rubbaan kun harfii jarrii tahu. Kun madhaba basriyoota fi imaam Akhfash, madhabni isaa kana. Warri kuufiyootaatii fi kasaa'in hedduun nama bira. Indidan ismii jedhanii. 14 maal filate imaamni keenya rahimahullah? Yeroo baaba tawkiidaa keessatti ta'kiida akta'uuf abta'uuf absa'u yeroo dubbatu maal jedhe? Jarri tun dhufuu hin dandeettu jedhe yoo ajma'u jiraate malee. Warri Basraa sanuma qaba. Garuu warri Kuufaa sanan hayyamu. Ibn Keysaan illeen warra Kuufaa wajjin jira. Ajma'atin hajamtuu jara tana tokko tokkoon ta'kiida godhuu ni dandeetta jedhan. Ja'a alqoomu akta'a jechuu dandeetta. Ja'a alqoomu abta'a jechuu dandeetta. Ja'a alqoomu absa'a jechuu dandeetta jedhan isaan. 15 waa'ee munaada'a ka amma nu darsii kana keessatti dabarsine kana yeroo dubbatu maal jedhe? Munaadan mufrad alcalam tahe mucrab jedhe, marfuuc illee jedhe, bigayri tanwiin, tanwiin an qabu darsii amma nu fudhane boodaa kana keessatti jedhe. Kun madhaba warra Kuufaati. Haa namni akka Rayyaashii tokko tokko waliin warra Kuufaa wajjin jiraatu malee. Jamhuurri nuhaataa jecha san hin qaban. Kanas inni isaan filate. 16 waa'ee badalal galaxii fi waa'ee badalaa yeroo dubbannu maal filate? Badalal galaxiin kun hin jiraa jedhe. Jecha Siibawee heetii fi olomaa'ii gadhii qabate. Garuu olomaa'ii baay'eetu dide kana. Akka gaa Imaam Mubarrad ifa baasee dubbatetti. 17 mu'allifni keenya rahimahullah waa'ee haal yeroo dubbatu maal jedhe? Haalin saahiba fi duran buutuu jedhe. أن الحال لا تتقدم على صاحبها jedhe. جمهور نحاتا خلاف كنان. 18 maal jedhe? Baabuma haal keessatti ammallee haalli caamila fi duran buutu jedhe. أن الحال لا تتقدم على عاملها jedhe ammallee. Kanas jamhuura khilaafe. Jamhuurri dura bu'uu dandeetti jedhan. 19 waa'ee tamyiizaa yeroo dubbatu tamyiizni caamilaaf macmuula jidduu seenuun mamnuuca jedhe. Inni indide ta'u jedhe. Waa'ee 20 mu'allifni keenya rahimahullah waan filate baabuma tamyiizaa kana keessatti أن تقدم التمييز على العامل والمملوء والمعمول معا ممنوع جد. dura bu'uun danda'u jedhe. Tamyiizni caamilaaf macmuula dura jiddullee seenuu hin danda'u jedhe. Dura bu'uu hin danda'u kana egaa Siibawee fi nama baay'ee waliin qaba. 21 mu'allifni keenya rahimahullah waa'ee mudaaf ilayhi yeroo dubbatu maal jedhe? Caamilli mudaaf ilayhi kana keessatti hojjete idaafuma jedhe. Siibawee fi ulamaa baay'eetu san khilaafe. 22 yeroo jecha ajma'u tawkiida keessatti jecha ajma'u jedhu kana waa tawkiid ta'kiida godhuun ni gayaa jedhe. 28 waa'ee laakiin yeroo dubbatu laakiin tun harfi caxfii jedhe. 24 waa'ee samictu yeroo dubbatu maal jedhe? Samictuun tun mafcuula lama qabdi jedhe. Jamhuur ulamaa'ii khilaafee namni gaajichisaa kan fudhate hedduu jira sila akka Akhfash, Abi Aliy Alfaarisi, Ibnu Baashaad, Ibnu Cusfuur, Ibnu Saa'iq, Ibnu Abi Rabii. Haga Ibnu Maalik gayutti jecha kana qaban. Ammoo jamhuurri nuhaataa khilaafa kanaati. Waa'ee icraabaa keessatti dubbannee af'aala hawaasi achitti ilaaluu hin dandeettu. 25 mu'allifni keenya rahimahullah yeroo harfii tacriifaa kana dubbatu alii kana maal jedhe? Harfi tacriifiin tun maalii keessatti hamzaan kun hamzatu waslin? Harfi tacriifii inni maal godhe? Thunaa'ii jedhe. Siibaweehii fi muraadii fi culamaa'in baay'een kana qaban. Garuu gaa khilaafa sheekni Siibawee isaa Khaliil gayutti khilaafa kanaa qaban. 26 waa'ee icraabaa yeroo dubbatu, icraabni kun macnawii moo lafzii keessatti inni waal filate? Icraabni macnawii jedhe. Harakaanni kun ammoo daliila jedhe, icraaba macnawii ka dhokate san si garsiiftu. Ibnu Maalikii fi ulamaa'in boodaa baay'een maal jedhan? Icraabni macnawii miti, lafzii jedhan. Kan isaan khilaafe garuu ulamaa'in duraa gurdoon akka Siibaweehi'i yaada san qaban, yaada inni filate kana qaban jechuudha, icraabni macnawii tahuu. 27 immaan tun harfi caxfii jedheen. 28 waa'ee asmaa'ul khamsa'a yeroo dubbatu maal jedhe? Asmaa'ul khamsaan tun mucrab bilxuruuf niyaabatan can ilxarakaat jedhe. 29 karraa booda insha Allah imaamni keenya rahimahullah, mu'allifni kitaaba kana, waa'ee haasha'a maal jedhe? Haashan tun harfii taati, ficlinis ni taatii jedhe. Warri Basriyoota jamhuurri maal jedhan? Haashan harfii jedhi jedhan. Kuufiyoonni maal jedhan ammoo? Ficilii jedhan, faacila hin qabne. Kanaafuu gaa insha Allah waan guddaan na laaffise irraa haga tokko. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Darsiin keenna ka kitaaba Aajiruumi'ii asirratti nuu xumurame bi'idnihi ta'aalaa. Ganama subii 18, 18 ji'a 4 bara 2010 insha Allah masjida Tawfiiq magaalaa Kufantarii keessatti nuu xumurame. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii guddaa kadhadha akka Rabbiin waan dubbadhe kana yoo dogoggore akka Rabbiin guddaan irra naa dabru, waan sirrii yoo keessa jiraate akka ajrii isii Rabbiin guddaan guyyaa wanni biraa nama hin fayyanne amala saaliha malee akka Rabbiin guddaan guyyaa sana fayyaduun, Rabbiin guddaan xiqqoo waan dubbadhe tana guddoo godhe akka namaan fayyadu Rabbii guddaa kadhadha. Nama kitaaba kana caqafate, ka kitaaba kana barate hundayyuu Rabbiin guddaan ta isa fayyadu akka Rabbiin godhee fi ilmii tana laaffisee fi naxwii laaffisee fi khidmaa qur'aana kalimaa Rabbiitii fi hadiisa rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkasiin nuu taatu saniif baranna Rabbiin guddaan isinii haa godhu. Jabaadhaa, baradhaa, barumsa itti fufaa. Insha Allah yoo Rabbiin guddaan nuu laaffise barumsa itti aanuun keessatti, yoo Rabbiin guddaan ee jedhe, Alfiyaa Ibni Maalikin keessatti walitti deebina. Haga sanii san keessatti wal geennuugaa insha Allah nagaa Rabbi irratti isin dhiifna. والله سبحانه وتعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.